Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan siniin jecha har'a egaa Arab Emirates keessatti huccuun haala kanadhaan miiccamaa jira jechuudha. Miiccituun Qiddoo YouTube dha jechuudha. Miiccisiisaan immoo maabiraatiidha jechuudha. Kas godhatti kinoo waan ishee goggoruu isheetti himatu isa dhugaan siniin jedhenna. Ishiini maabiraatiinis yoo saatuma tokkoof badee harkaan miiccitii, yoo maashinii akka carraa ta'ee tabalaashees harkaan miiccitii. Sababni isaa guyyaa tokko ooluun hin danda'amus hin yaadamus jechuudha. Hin beekta egaa warri biyya Arabaa keessa jirtan keessattuu Dubaay jechuudha. Mucayya tokko beektu Caaltuu Arsii kan jedhamtu TikTok irratti jechuudha. Inni hin deemtee dhuftee ishiin baastuu ofirraa gattee ani immoo fuudheenii halaggeetti godhee fannisaa jechaa turte jechuudha. Anaa garuu naaf hin dhufu wantichi beektu. Naaf hin dhufu maaliifi edda gadi darbatanii eddafatanii deemanii foolii sana qabaa maaliif hin miiccine fa'inaan jetteedhaan bakka baay'ee nuuf sodaadhee jiraadha jechuudha. Hunda jireenya biyya ormaa keessatti of eeguu qabda jechuudha. Amma ani dirqama koo dafee miiccee jechuudha. Garuu si deemuuf qophiin koo jechuudha. Argitanii kun immoo ergaa qaba jechuudha. Carqii miiccuu koo qofa osoo hin taane iyyuu viidiyoo kana kan inni waraabee fi warri biyya Arabaa kana keessa jechuudha gara biyyaa galtanii jechuudha. Obboloota biyya Arabaa keessa jiranidhaanii maashinii bunaa bitattan malee hin galiinaa, maashinii carqii bitattan malee hin galiinaa jettanii cinniqqi ijoollee keenya guutanii jechuudha. Waan haasoftan dhabdanii, waan dubbattan dhabdaniiti immoo rakkoon nuti keessan maalidha? Maali maatiin keenya jechuudha nuti kaleessa too biyya Arabaan dhufeen buna mooyyeetti miti kan tumnee dhunnu. Akkatti inni mi'aawu dhugaan siniin jedhe inni maashiniidhaan daakamuuf inni harkaan iyyuu tumamuyyuu bunni tokko miti. Inni maashinaadhaanii jechuudha. Daakamuu hin qarraru beektu bunni. Inni mooyyeen tumamu garuu baay'ee qarrareetoo hin mi'aayu jechuudha yeroo dhugan. Kanaafi ijoolleen keenya biyya Arabaa keessa jirtan jechuudha kan sin barbaachisu siniin wanti sin qabaachuu qabdanii jechuudha. Sila biyya Arabaa dhufuun keessan hin oolle, sila gubachuun keessan hin oolle, sila akinoo akkatti dhaanii huccuu madaamii ganamaaf galgala sukkuumuun keessan hin oolle, sila tokkosuun keessan dhaabbattanii hin oolle, sila gaasiin irratti gubachuun keessan hin oolle. Godoo qabaachuu qabdu. Isa dhugaan siniin jedhe mana qabaachuu qabdu. Maal isaa ta'u maal jechuudha. Mana qabaachuu qabdu jechuudha. Kanaan achitti dhugaan siniin jedhe hin dhiphatin. Ani maashiniin bitadhaa, firiijiin bitadhaa, biifeen galfadhaa, algaan galfadhaa, soofaan galfadhaa osoo jettu jechuudha. Barri kee xaphedhe sakkatti dhuma. Umuriin kee xaaf jedhee sirkatti dhuma. Simboon kee xaaf jedhee sirkatti dhuma jechuudha. Sinii galee har'a manni shaamarree biyya Arabaa gaafa ijaaramuu jalqabe jechuudha. Dhugaa siniin jedhaa waggaa 6 waggaa 7tti hin xumuramu. Maaliif garuu gaaffii guddaa kan natti ta'u anaan isa kanadha jechuudha. Warri biyya keessaa jechuudha ijaaranii xumuranii waggaa tokko keessatti mana ajaa'ibaa itti galu jechuudha. Isa dhugaan siniin jedhe nuti garuu keenya manni achuma wanti hundumtuu achuma hir'uun asiin nutti garanaan nutti isa biraan immoo warri kana bitii gali kana fudhuu gali sana fudhuu gali jettanii nama dogoggorsiistanii ijoollee biyya Arabaatti jechuudha dhoowwitan akka isaan hin galle of eeggannoo godhadha. Isa dhugaan siniin jedhe warri biyya keessatti galanii jechuudha waa baay'ee haasa'u maal akka isaan ta'an ani hin beeku. Ani galee argeera. Garuu ani namaan kana fudhuu galee kana toon fudhatiin hin galiin hin jedhan. Keessattuu jechuudha bututtuma baattanii hin galiina. Bakka carquma kan jedhamu baattanii warri kaargoo gootan kaargoon godhina. An carqiin asii fuudhee galee jechuudha yeroo jalqabaa kukkuteen jechuudha. Moloyaa godhee jechuudha lafarra.
Inni mana seenan fa'ii akka hojjetaniif jechuudha. Waan tokko isin fayyadu achitti kan isaan uffatan moodeelii. Inni asii immoo jechuudha kootota waan ta'e ta'a salbaajii waan ta'e kunuunsa maaliin isiniin jedha zimuma jedhanii kan gabaarra deemanii gurguran wayii fakkaata jechuudha. Isa kanaaf wanta madaamiin yeroo ayyaana isinii bitte walitti qabadhaa. Kanaan achitti birri keessan harkatti qabadhaa. Maatii keessaniif illee haadha keessaniif abbaa keessaniif illee achi bitsaa shoolee kan ta'e kan bareedu kan isaanii bittan jechuudha. Maggaarrajaa fa'ii isin jedhu kan si ajaa'ibu gaafa xixaaqaa galchitee galtee jechuudha. Ijoolleen dhoowwinaa qabettesseen akkas paantiin birrii 700 maalidha waan ta'e bakka wanti isin hin jedhin hin jiru. Ani ergaan dhufee dambiyaa kanatti deebi'ee waggaa fi ji'a meeqa ji'a ja'adha. Paantiin birrii 40 jira, kan birrii 60 jira, kan birrii 150 jira. Akka darajaa isaatiitti jira jechuudha. Akkuma biyya kana keessa jechuudha. Wanti biyya kam keessattiyyuu darajaa qaba jechuudha. Inni kana beekuu qabdu injiraatama. Jecha namaa hin dhagahina. Isa immoo namni immoo biyyatti galuus hin dhoowwu immoo dhaga'uun qabda waa'ee guddinatii biyyaa maalii biyyaa jechuudha. Har'a leetiri zayit fakkeenyaaf har'a zayitiin leetiri tokko biyya Arabaa keessatti birrii 22 leetira 2 dhalakkaa birrii 22 leetiri tokko birrii 11 fayyasitti jechuudha. Jijjiiraa birrii sana jechuudha. Leetiri tokko biyya Itoophiyaa keessatti birrii 800 fakkaata. Kanaaf iyyuu biyya keenya keessatti rakkoon guddaan kan jiru hojiidha. Hojiin hin jiru. Xinnoo bakka diinagdee irratti malee dhaayii hojjetamee buluun hin danda'ama. Qarshii keessan harkatti qabadhaa. Har'a yoo 300,000 200,000 qabaatte ta'e magaalaa guddittii osoo hin taane magaalaa daarii magaalaatti galtee ogummaa qabaannaan kutattee hojii hojjechuun qaba jetta taanaanii hojjechuu ni dandeessaa. Bu'aa buusuu hin dandeessaa. Ani dhugaan isiniin jedhe jechuudha. Hiriyaa koo tokko jirti jechuudha. Mucayyoo Arsiidha isheen. Anaan baay'ee na gaddisiisti. Ammana kan hin jedhamne jechuudha. Mana ajaa'ibaa ijaartee gana konkolaataan bitattee biyya Kuwait keessa jechuudha. Akkatti maatii ishee rakkistee anillee dhugaa waqa gizee baay'ee galee bakka hangaa konkolaataa suutettee bittaa galeennaan lakki jette jechuudha. Garuu maalidha? Ani dhugaa na gaddisiisu jechuudha. Ana wal na gaddisiisa bakka jechuun akkasumatti hin jireenyi keenya kuni qoysaneenna. Hir'uusa kana guunnoo jenne hir'uun inni barana jiru bara geres ni jiraata jechuudha. Kanaanis immoo gaafa namoonni itti odeessanii jechuudha. Keessattuu immoo shaamarreen biyya Arabaa wanti isin beekuu qabdan bajaajii bittanii namatti hin kennina. Bajaajuma kan jedhamu konkolaataa bittanii namatti hin kennina. Warra abbaa manaa qabdanii abbaa manaan keessan shofeerinnatii dandeettisaa qabu homaa miti. Kanaan achi hiriyaas haa ta'u obboleessas haa ta'u obboleettis haa ta'u tokko bajaajii bittanii namatti hin kennina. Birriin keessan baankii isiniif haa ta'u isinii dhala. Sana isin jechuun jaaladha. Innaa kaayii sakanaa kinoo carqisii numa miiccannee numa uffannaa maashiniin nu barbaachisu gaafa wanti hundumtuu nuuf sirrate gaaf ta'e malee dhaayii har'aa jechuudha. Mana jaarree mooraan keenya keessa dhoqqee ta'ee iddoo tubboon lafa keessa hin jiru taanaanii baachuudhuma jechuudha. Bishaan sana baachuudhuma jechuudha. Carqiin immoo gaafa tarkaa'uun irra miiccite yuushuuf jedhee iddoo wantoonni garaagaraa kan akka waxii kan akka wantoota garaagaraa zayita rigii waan tokko tuqee harka keetiin gaafa sukkumte shukkedhee bareeda jechuudha. Carqiin argitanii akkatti bareedu jechuudha. Kun amma baadiyyaa jirra waan ta'eef manni keenya baadiyyaadha waan ta'eef ijoolleen daaraa keessa fonqooqaa oolte jechuudha. Akkatti inni ba'u san itti himuu danda'u jechuudha. Maashinni yoo akkatti cagadeen baasu iddoo xamxaamaa isaa jechuudha. Innaa hin danda'ama. Obboloota jiraachuun hin danda'ama. Abshir. Sanamni isin hin jiru nagayinaa isin. Sammuu keessan bicha dhagaa. Hin galiinaa, kanan ta'inaa, sanan ta'inaa, sa'a bitadhaa, sangaa bitadhaa, hoolaa bitadhaa, qabettessee bitadhaa sasaan isin hin jedhanii jechuudha. Kaayyoo bitadhaa, murtoo qabaadhaa, waan hojjechuu isiniin malu
namatti inimiina ofii keessanii bichaa kan isin immoo ittiin marachuu qabaattan gaa'ela keessanii yoo gaa'ela qabaattan jechuudha. Kanaan achitti walaa eessumaa walaa adaadaa walaa obboleettii walaa hiriyaa hin mari'atiin akkan jettanii jechuudha. Naa kanadhaa jechuudha. Naayi gaasa kanadha isiniin jedhaan kinoo kaala kanadhaanii shokki godheetu jira jechuudha. Asumaanis immoo jechuudha dheerina koo laalaan immoo baay'ee dheertuudha. Sakana isiniin jechuun jaalladha. Kakkinoo jilbaafuu taa'eeyyuu carqii miiccuu hin danda'anii. Maal godha egaa? Warratu haadhaaf abbaatu rakkoodha. Sakana isiniin jechuun jaalladha. Akkasitti kaa. Innaa jechuudha mooyi Oromoo koo qaalii subscribe naa godha maaloo ka subscribe ana baay'een barbaada. Subscribe laayikiin keessan baay'ee na fayyada. Warri viidiyoo daawwattan laayikii naa godha. Nama bira akka naa ga'u naa taasisa waan ta'eef isiniin jechuun jaalladha. Naasa kanadha. Haaluma kanadhaanii walumaan sukkuumneef hin dhakaa hanga dhumutti eeggadha. Bazawwiin kute malee viidiyoon isaa baay'ee dheeraadha. Naan laqallaqee hafuu ni jira. Naa kanadha. Abshir jabaadha. Waaqayyo jira. Inni akka namaa miti. Kaayyoo nuuf qabaa. Karoora nuuf qabaa. Yeroo baay'ee nuti nama nuu beekuu hin qabnu. Golli keessa jirru nuuf hin beekanii. Inni irraa dhalanne nuu hin beekuu. Hojjedhu sitti toleera maal ta'eera jechuudha. Suura filiitarii ilaalaniinna. Madaa keenya kan beekuu leenca Yihuudaa duwwaadha. Waaqayyoon duwwaadha. Sakana isiniin jechuun jaalladha. Jabaadha qaxaleewwanii isiniin jedha. Warri natti dhume yeroo natti dhume akkuma nama nan hojjedha eebbifamuun dadhabee. Warri jettanis immoo Waaqayyo isinii dhufa. Gaafa Waaqayyo namaa dhufe wanti hundumtiyyuu hin danda'amaaf isaa waan ta'eef isiniin jechuun jaalladha. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Lafaaf iddoo jirtanitti eebbifamaa. Haala kanadhaan bakka amma gara xumuraatti fidee jira jechuudha. Miiccuu isaa malaqallaquu isaatidha. Asuma irratti dhaabbataa isiniin jedha. Akka viidiyoon hin dheeratanna nagaa ta'a.